muummichi ministeera paarlaamaa keessatti gabbahee garuu ክልል ወሰን ነው እንጂ ሉዓላዊነት ዋጅ ሀገም tokko beekumsiisa ka heera yara kennite gabbu kennite waan garsiisudha beekumsu yookaan wallaalee ta'uu danda'a yookaan ammoo beeka warri sila amal isa itti ta'ee gammachiisu malee ofiin gammanne sun gammachiisuuf yaada akkasii duubatti afa fokkata kan dubbachuu danda'e afaan oromoo afaan federaalii haa ta'uu jedhamee gaafatam afaan hojii mootummaa federaalaa gaafumsan iyyuu nuban Oromenya national language እንዲሆን ጀቻማሪ እንግሊሽ ናሽናል ጀ ኢትዮጵያን ናሽናል ላንጉዌጅ ዮካን አፋን ቢያለሳ ብሔራዊ ህንቀብቱ አፋን አማርኛለን አፋን ብሔራዊ ምት ዱበደ ጅረሩ ህዱ ካን ዋን ሄራ ሃሶ ይጅራ ኢትዮጵያን ቢያ ሰባፊ ሰብለሞታፍ ኡመቶታ ሰቦት ህዱቱ ጅራ ሰብለሞት ህዱቱ ጅራ ኡመቶታ ከሱማ ከናፊ ኢትዮጵያን ብሔራዊ ከጀረም አፋን ቶክ አፋን ቢያለሳ ዮካን አዳ ቶክ አዳ ቢያለሳ ኤኙማ ቶክ ኤኙማ ኢትዮጵያ ከእንጅሩ ዮ ኤኙማ እንቀምኑ ኤኙማ ኢትዮጵያ ጋማ እንጅሩ ዮ ወሊን ዱፍነ ወሊ ጃረነ ኡመታ ቶክ ኤኙማ ቶክ ጃረነ አፋን ኑ ታውለ እረት ሆጀነ ወሊን ጉጅስኒ ማለ ኢትዮጵያን ሃይር አማ ከንጅሩን ከየቲ ሸነፋን አማርኛ የፌደራል መንግስት የሥራ ቋንቋ ነው የፌደራል መንግስት የሥራ ቋንቋ ነው የኦሮሚያ ክልል የሥራ ቋንቋ አይደለም የደቡብ አይደለም የሐረሪ አይደለም የደቡብ ነው ሳንት ፍለተ ነው ማተዱ አንቀበን የትግራይ አይደለም አርግተኒ ናኖሌን አፋኑ ፊድን ቡሉ ደንዴት ጀር ከየቲ ሄራ ሻንሰሊ ጉባት ቢፋ ካናዳን አማርኛ የፌደራል መንግስት የሥራ ቋንቋ ነው እንጂ ብሔራዊ ናሽናል ላንጉዌጅ አይደለም የኦሮሞ ህዝብ ጥያቄም ኦሮሞኛ የብሔራዊ ቋንቋ እንዲሆን አይደለም ከጋፈተን the working language of the federal government ጋፊን ጋፈተን ነምትቹ ኩነቹን አደዱማ official language working language national language ህምቤኩ ዮኪን አሞ አክቤኩ አማርኛ የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቋንቋ ነን ከነፍጠኛ ኢላልች አብሲና ኢምፓየሪ ሱን እራ ሐሰዋ ሰምቤካ ሰንዱበት በከዱት ወቤካ ጀደያዳ ገሩ በከዱት ዮካዋን ኦሮሞ ከንገቀበ ወራ ለጋ ገመቺሱፍ ዮካዋን ኦሮሞ ከንቡሼሱፍ ኢላልች ደጎንጎራ ከን አርጋጅር ኢላልች ኩነሞ ዳባቹ ደንዳዩ ቀባ ገባብሱፍ ዱቢታን ዋን ከነምኒ ገር ሂንጃለነ ሂምቤካ ጅቢንስ አብይ ረቀባደት ሚት ኦጋን ጅቢንሳ ኦዲፒ ረቀባደት ሚት ጨረ ጉዳ ተርክ ወራጅራ ጋሩ ሙቱማን ንቄቀም ቄቂ ጎስ ከነኒ በርባችስ hanqina aknam tokkot nam seera baradhe wan seera baradhe wan media lak tokkotin beka wan nafakate ibsachufi yokan ummata kiyan gayada kiya calaqisuuf mullisufi hire mirg qaba abban fetan seden gabbatani iwan sen dagame wan sen fakkat dubbachun mirga demokrasi nu kenne mirga kilmamat afan qabna afan dubbachuuf rabbi nu kenne mirga umaman nu kenne mechun dubbachu mirga umaman afan wan qabnu arab wan qabnu afur wan qabnu dubban karabbi nu kenne kamotuma nu beeku qaba recognition heera jalat kayet didami sagali gubbat ibsame jira namni kamiyu mirga ufi bilisuman ibsachu qabal mirga sunitu fayyadan mirgi sun ammo amerika keessatti bakki gudda qaba warri mirgi kan nama hin beeknetu jira mirgi kunu malakta warri hin beeknetu jira warri waa beeknetan ka wanta kin beeknetu jira waa baradha an abiyu lamma bakki deeggaru qabutti ni biyyi bakki deeggaru qabutti ni deeggara bakki balaaleffachu qabuttu ni balaaleffadha kan yaadu yeroo hundaayyuu fedhii oromo sabaaf sablammoota fedhii ummata Itoophiyaa fedhii ummata fedhii sabaaf sablammoota fedhii Itoophiyaa fedhii ummata akkamiin dursinadha kan irratti ammoo fedhii sabaaf sablammoota akkamiin dursina irratti yoo wanni inni dhufeen fedhii kan irra ka dhaabbatu taate waan hagamma argan mirgi kan dubat deebistatan ni balaaleffadha ni fal Jawhar Muhammad kan irratti waan tokko jedha wanni kun waan akka malee beekamu dhiiroo namni kun ma bilbilana namatu dhibbana bilbila dhiifama jechuun namatu na bilbila dhibbi tokko karaa Facebook tiin karaa telefoonaatiin namatu na dhibaa jira live jiraachuun beekan se'a waan na dhibaniif na hin galle mootummaan harreedha Jawhar inni yeroo sanite jechuun ODP jedha OPDOn harreedha harree karaa tokkoon ohay dur qabdaa jedha buuyyo mar
okayaan sobatte yoo dide karaa biraatiin shimalaan afuuftadha mootummaa okayaan sobachaa jirra sossobachaa sabboontota Oromoo ilma abbaa gadaa jechaa kagoos kiyyaa dubbate ammoo ka dhugaatti dubbatu kulleen barbaachisaadha mootummaan dimokiraasiin akka dagaaguuf akka guddatuuf qeeqii baay'ee barbaachisaa jira manni murtii waliigalaa ka Ameerikaa akkasitti dabarsee jira koomishiniin mirga ilmaan namaa ka Awurooppaa mootummaa keessatti waan jalatan qofaa miti waan jibbamu hunda dhaga'uudha mootummaan jechuun nam qulla deemtanii girra haasawanii ma qulla deemtanii jettiin haasoftaa jechuun dandeettu isinii galee waan akkasittuu jira duuba dubbii kii gabaabsuuf dubbii Adamoo irraa kaasne dubbii ilaalchi Itoophiyummaa kan muummichi ministeeraa dubbannee jirra jabeen Adamoo irra dubbannee jirra miidiyaan Itoophiyaa keessatti maal akka godhuu qabnu dubbannee jirra maal akka malu sabaaf dubbannee jirra waan kan hunda jijjiiramee dhufuu jiru kan dubbannee jirra muummichi ministeeraa kun maqaa Itoophiyummaatiin maqaa meddamariitiin gaafii Oromoo gaqqabuun kun gaafii Oromoo kolaasuun kun gaafii Oromoo xinneessuun diqqeessuun yarsuun qancarsuun shikkessuun gad qabuun biceessuun hin taatu ilaalchi yaada tokko faarsitee dhaadhessitee ol kaastee ol qabdee guddistee muusiftee humneessitee ilaalchi saba keessa baatee gaqqabuun sirrii miti ilaalchi okay namni tokko yaada naa kennuu jira maali wanni sirriin ta'e maali kan dubbadde ilaalchi yaada tokko gaqqabuun sirrii miti ilaalchi yaada tokko gad qabuun kun akka malee dogongoraadha ilaalchi yaada tokko gad qabuun dogongoraadha keessattuu ilaalchi Oromoo ilaalcha gad qabuun dogongoraadha ilaalcha muummichi ministeera wani barbaada yaada madaalawaa yaada walqixxummaa yaada jiddugaleessaa ilaalchi gosa lamattu jira Itoophiyaa keessa ilaalchi yaada mirgaa ka Itoophiyaa durii fi ka yaada bitaa ka Itoophiyaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa federeeshinii ilaalchi kan lamaan walitti araarsee danda'a jidduutti fide kan lamaan ittiin deemuu danda'a malee muummichi ministeera moggaa qabate moggaa tokko cinaachi tokkottuu gabbahee fiixee tokko qabate ilaalchi jalqabaayyuu wal dhabaa jiru keessatti wal dhabbii kana babal'isuu hin qabu itti deebi'a kun maal akka taate warri yaada kana hin qabu tokkoffaa kaardii Itoophiyaatiin taphachuu fedhan kaardii Itoophiyaatiin si qabanii si bulchuu fedhan yoo kaardiin Itoophiyaan taate kaardii Amaaraatiin gurmaa'anii jiran Amaaraan warri falmatuu sun naannoo Amaaraa qofaa miti Amaaraa Itoophiyaa durii deebistu ka Amaaraa naannoo Oromiyaa keessa jiran ka Finfinneen ka warra taatu ka Adaamaan Naazireetiin ka warra taatu ka Bishooftuun Dabrezeetiin ka warra taatu ka Asallaan ka warra taatu Amaaraa Hawaasan ka warra taatu Arba Minciin ka warra taatu ka magaal hunda dhuunfate naannoo hunda dhuunfate maqaa Amaaraatiin Itoophiyaa bulchu maqaattu Amaaraa malee sabaaf sablammoota biraa hin beekani yoo beekanillee nu jala buluu qabani alsheshum zoorraalu jechuudha Amaaraa gos kaanati Amaarii kun kaayoo si baafate Adaamaa hin jedhu Naazireet si jedha Oromiyaa hin jedhu Misraaq Shawaa si jedha Bishooftuu hin jedhu Dabrezeet si jedha dhufee si bulchuuf Ciroo hin jedhu Asabee Tafarii si jedha si bulchuuf qophaa'ee jira maal qaba Finfinneen teenya maqaan isii Bararaadha Bararaatu deebiteechaa jiran Amaarii dhufee jechuun magaalaa kan kee hundaayyuu si gaafate biyyi kan kee dhufee si bulchaa jira nu Oromoon ammoo Oromoo jechuun mirga Oromoo dubbachuu fi fedhii hin qabnu sodaan maqaa meddamariitiin maqaa warra aarsuu diduutiin muummichi ministeera jechuun yoo Amaarii akkas jedhu waan Oromoo takka hin dubbanne nu Oromoon har'a san bira deemne yoo Amaarii dhufe darraa gaafatee jira Shawaa Kaabaa okay Biyilmaan Tuulamaa Adaamaa keessa gurmaanii Adaamaan ka Amaaraatiin jedhanii jiran Finfinnee gaafatanii jiran maaliif nu Walloo gaafachuu dadhabna Walloo ummata Walloo kibbaa jechuun ummata Kamisee naannoo Amaaraatti zoonii Oromiyaa fi Oromoo Balloo aana tokkotti jidduu jira yookaan lama karaa Dabra Biraantiin karaa Argobbaatiin nu zoonii tokko guutuu aana shanimoo ja'a achi dhiisnee fi warri keessa bulan yoo sila naannoo san Oromiyaa waliif inni taate naannoo sun baaddiyaan akkuma aanoleen sun cuftuun aana baaddiyaa warra Oromoon keessa jirti
ana lama warrattu ka qofa nu jalal bula nu mirga walloo afaan oromoo dubbattu gaafachaa hin jiru mirga walloo afaan oromoo dubbattu dubbachaa hin jiru warra kamisee kana warra baatee warra daawwaa caffaa sanbatee warri kana mirga isaanii gaafachaa hin jiru oromiyaa jalatti deebi'an hin jennu warri dhufe amaarii oromiyaa keessa jiru lafa amaaraa ka oromoon fudhatte shawaa kaabaa finfinnee fa'a lafa amaaraa ka oromoon fudhatte lafa amaaraa ka benishangul fudhatte lafa amaaraa ka benishangul fudhatte deebisna jedhan matakkal ummatee guddaa oromoodha an deeme beeka lafa amaaraa ka tigraay fudhatte raayyaan oromoodha walqaayiti kaan lafa amaaraa ka affaar fudhatte karaa affariitiin daangaan jirtu affaar ka oromoo waliin qabu malee amaaraa waliin hin qabu san hunda amaarii deeffachuu fedha nu har'a immoo amaaraa jechuun afaan naannoo jechuun walloo ka afaan oromoo dubbattu oromoodha jenne dubbachuu itti saalfanna hin dubbannu kamisee miti kamisee oromoon dubbate eessa jirta qarqarii wanti kun qarqarii dasee kombolcha warra qaallu hagammaa ka afaan oromoo dubbatanii jiran warra oromoo qaalluun karaa kaabaa eegidemtu laga gora laga hidha booran laga hidda warri kun cuftinu maal oromoo walloo keessa garra naannoo amaaraa keessatti walloo afaan oromoo dubbattu jira ka oromiyaa jalatti hin dabalamin ka oromummaa ofii beekan waan sunittu jira har'a oromoo wallooti dubbachuun saalfannaa oromoo walloo yoo sirban walloon oromoodha jettee namni akka saaliyaa faatii sirbite bakki sirbataat malee mootummaan oromiyaa oromoo walloo jechuun sodaata waan takka hin jedhu walloon oromumaa isaanii beekadhe saaliyaa faattu sirba artistootuma sirba malee mootummaan oromoo walloon oromoo hin jedhu oromoo gojjamii keessa oromoo gojjama kama takkalle dure gojjam ka benishangulle oromoo gojjam keessa mootiin gojjame eenyunni nugus takla haymaanoti rabadoori warra oromooti miti sanyiin isaanii cuftoo dhaamte gojjam amaara no gondar amaara no walloo duroomin no jechuu warri mammaak warri nuun jedhani nu garuun falmanna amaarii gojjamuma gondaruma walloon duruma oromuma jedha warri mammaak biyya balaa zallaqa hin daganne yoo warri falmii kan fide nu maaliif warraan hin falmine yoo warri si kabaje nu kabajna yoo warri si beekamtii kenne recognition si kenne recognize warri goona yoo warri si bulchaa kan kee kiyyaa si hin jedhu atilleen kan kee irra dhaabattee qofa miti kan mir jirtu qofa hin taane kan kee ka durillee kaastee falmattee achiin duuba falmii walitti dhufte satil goota warri si bulchinaa biyyiti kun biyya kiyyaa sin jedhani sin falmachuu dhufan biyyiti kun inni biyya kiyya nu deebisi ati maaliif gojjam hin falman maaliif raayyaa hin falman maaliif walloo bira hin falman oromoo gondar james bruce deema dubbisa yejjuu achittu gale macha afre achittu gale gaafa james bruce gondar deeme kitaaba james bruce oromoo gadaan bulu ka disiplinii aadaa afaan oromoo magaal dubbata ka gadaan bulan oromoo gondare keessa ka seera qaban heera qaban ka biyyitii quufaa ka waldhabbii waan tokko hin qabne ka biyyi warraa keessatti namaa miti jechuun miixiin kabajaa qabdu jedhanii barreesse deema dubbisa james bruce discovering the source of blue nile kitaaba isaa keessatti gara fuula 100 fi gara 70 keessa 70 maal akkas keessa meelaala deema andurii fagoo dubbise waan kana oromoo gondar abbaan gadaa warraa akkam inni fakkaatu kallachinni godhate huccuunni uffatu dhadhaanni dibate miidhichinni godhate seeri isaa kan hunda haasawa james bruce
Oromoo Gondar keessa jirtu. Kun beeka yoo maktate dhuma jaarraa 18ffaatidha. Fagoo miti. James Bruce bar 1970 keessa Itoophiyaa dhufe. Oromoo Gondar bar sun Gondar keessatti afaan Oromoo dubbatan. Suniin durin beektan afaan Oromoo dubbatan. Bari Yohaas, bara Bakaaffaa, bari Yohaannis, bara Mintuwaab, Jeneraal Waraanaa. Oromoon Gondar waan godhu. Oromoon Gondar keessa hoo. Yoo warri Madaagaskar irraa dhuftanii jaarraa 16ffaa Itoophiyaa weerartanii dhuftan jira warri Saudi Arabia irraa warri Arab irraa dhufne Yemen irraa dhufani nulleen falmii kana yoo warri tapha kanallee beek nulleen kan hin beekne yoo warri taphi kun nu barbaachisa yaawwaa xalanii fidatan nulleen tapha kan taphachuu danda'u qabna. Boqoo bitaa kasi kabalaasee boqoo mirga kenniin tun hin taatu falmachuu qabna. Yoo isaan dhugumaan si kabajanis beekanii mirgi kan keessi eeganis wajjin jiraachuu fedhan waliin jiraatte. Yoo isaan ammoo jechuun kiyyalleen kiyya kan keetilleen kiyya ansi hin beeku sin jedhan atuu kiyya jedhan nulleen falmachuu danda'u qabna. Tapha warraatiin taphachuu beekuu qabna. Tapha warraatiin taphachuu danda'u beekuu qabna. Tapha warraa taphanne taphi sun eenyu akka inni baasu eenyu akka irraa buufatu akkasitti deemuu danda'u qabna. Argitanii malee warri si xiqqeessaa si malachaa si malfachaa karoorsitti baafatee halkanii guyyaa hirriibsii dhabaa ati jechuun ammoo warra faarsun daallummaadha gowwummaadha doofummaadha. Namsi kabalu ofirraa kabalta namsi malatu maletti dhawatta namsi gam ofirraa dhowwuta malee hin kadhattu ka humnaan si gamu dandeetu humnaan ofirraa dhowwuta. Isin galee wanni muummichi ministeeraa Abiy Ahmed kan dubbadhuuf illeen kanaaf wanni an dubbadhu kun keessa gorsa opiidoo guutuuf nama sidra waan kan dhaga'uu jiruuf illee awwaan beeku dubbadhu akka kadiroo wanna fakkaatu laaf kaa'e. Mi namni Oromoo taatanii jechuun walloon ummati Oromoo ka walloo booranii warri qaalluu warri iluu warri baabboo warri himanuu warri laga goraa laga hidda Oromootti hin dabalamne namni jettanii falmitanii jirtanii walloo hin dagatina raayyaa hin dagatina haasawan akkas jechuun Amaara Itoophiyaa irra Abiy irra kaasta maal irra kaasta maal irra kaasta yoo ati mirgi kan godhattee jechuun Amaaris akkasitti haa kaa'ute mirgi kan kadhaan argattu falmiin argatta waaqoo guutuu Hussein Bune, Adam Jilo, Jarrah Bagada, Abishu Garba, Hagari Tullu, Taddasa Birru, Gaafa sodaa sun keessatti mirgu Oromooti gaafa dubbatanii Amaarinu kan jedhan sodan lubbuu isaanii wareeganii sodaa mu'atanii du'a qophaawanii mirgu fi gaafatan. Nu har'a ka firidamii waa hunda qabnu ka interneetii qabnu Ameerikaa tenne Amaarinu ka jenne sodaanne dubbachuu sodan. Nutti gaasta maali kata? Waan an jedhu akka cufaafu utubaan haqdii banii fi haqdii san qaba waan argan cufallee naasawanii akka boolletti qayyaa baanti rakkoon Itoophiyaa keessa jirtu rakkoo walxaxaatidha. Rakkoon Itoophiyaa keessa jirtu rakkoo mataa manyee hin qabnedha. Jajjabduudha rakkoo jajjabduudha. Rakkoon bisuun keessa jirtu xaxatan keessa bahuu fi malmalachuu danda'uu qabna. Karoor qabaachuu danda'uu qabna. Akkasuma keessa hin baanu. Ilaalchi Itoophiyaa lamaan irra dubbadhee jira. Ilaalchi kun kan lamaantu wal dorgomuu deema. Muummichi ministeeraa ilaalchi koo danda'e araarsuu yookaan keessa bahuudha. Yookaan araarsuu yookaan niwutiraal ta'uudha. Nu yaada warra haginni fedhii kenna hin tuqnetti oma rakkoo irra hin qabnu. Garuu gaaf inni fedhii Oromoo dur dhaabbatan hin dhiisu.
Itoophiyaan Oromoo taatu Itoophiyaan sabaaf sablammoota taatu waliin dhaabna. Itoophiyaan sabboonummaa Oromoo irratti ijaaramtu Itoophiyaan awwaal Oromoo irratti dhaabattu abadan haga awwaalamna hagduun hin eegnu ni falmanna. Oromoon sun hin eegu. Durillee Itoophiyaa duri falmatee jira gaafarran isaa. Nafxanya nu falmatee jira. Itoophiyaa awwaal Oromoo irratti dhaabachuu deemtu sabboonummaa Oromummaa afaan Oromoo eenyummaa awwaalte Itoophiyaa gudditti Afrikaa keessa kabajamtu dhaabnan that will never happen. Hin ta'u sun abadan Oromoon haga duutu haga soodduu ishii irratti Itoophiyummaan dhaabata Oromoon hayyamtin jirtu. Kanaaf muummichi ministeera wanneen gorsu Itoophiyaa keessa ilaalchi gosa lamatu jira. Ilaalcha sabaaf sablammootaa ka federeeshiniitii fi ilaalchi Itoophiyaa durii deebisu ka farra sabaaf sablammootaa kun kan keessatu danda'e nagaa haa buusu. Yaada mirgaaf bitaa kan waliif jidduutti fide waa araarsu. Biyyi sun balarraa dandamachiisu. Yookaan ummata Oromoo sabaaf sablammoota bira yaada isaa hacuucee cunqursee qaqqabee olaantummaa Itoophiyaatii fi olaantummaa yaadaa Itoophiyummaa dhufu hin deeggaru. Muummichi ministeera walan beekuu qaba. Two things. Siyaasaa kamuu keessatti anseer barad waan seera dura sanii haasa'ee jira waan heeraa. Ilaalchi lamatu jira siyaasaa keessatti. Siyaasa kamiyyuu keessatti walamattu jira. Bees waan jedhamutti jira. Deeggara kan kee warra gargaarsi kan kee yookaan ammoo deeggarsi kan keessa dhufuu fi warra ammoo ilaalchi falmiira dhufa. Ilaalchi lamaan Itoophiyaa kun deeggarsi muummichi ministeera irri guddaan kan irra dhufu ilaalchi warri yaada federeeshinii deeggaru mirga sabaaf sablammoota beekamtii kennuu kan irra dhufa. This is base jennaan. Beesin isa kana jechuun hundeen isa deeggarsa guddaan as dhufu. Yoo filannoo taatu kaayis filu warri kanaadha. Constituency isa kanaadha. Constituency isa kanaadha. Warri biraa ka Amaaraatiif ka maqaa Itoophiyaa ammoo maal ilaalchi isaan deeggarsi warra kamira dhufa. Warri yaada kan falmira dhufa. Beesi warra maayida Itoophiyummaa duri warri jedhu kun Amaaraa yookaan ammoo Itoophiyaa duri sun deeggara. Constituency kun lamaan Itoophiyaa keessa beekamta jira. Waldhabbii yaada kun lamaan beekamta jira. Waldhabbii yaada kun lamaan filannoo deemu jira. Itoophiyaa keessa waggaa dhufuutti filannootu jira. Filannoo deemaa jira. Filannoo keessatti miidiyaan barbaachisaa dura dubbadha jira. Ilaalchi yaada kun lamaanii jechuun hin araaramu. Yoo jidduutti dhufne dhiphisnee walitti dhufne malee ilaalchi baay'ee wal dhabaadha. Mutually exclusive waan hedduu irratti. Haala amma jiruun siyaasa amma jiruun very polarized extreme. Muummichi ministeeraa kanaafuu beesii isaa kaayis deeggaru kan sabaaf sablammootaa fi uummattootaa fi warra federeeshinii kan dhiise beesii bira deemee gammachiisa. Bora gaafa filannoo uummatiif kun isin fidu. Kaayis fidu deemu uummata kamidha? Ka sabaaf sablammoota federeeshinii deeggaru kanattus fila. Kanaaf beesii kan mirqaansuu qaba, beesii kan gammachiisuu qaba. Kiyyi jettee wanni fudhatin jiru siyaasa keessatti. Gaafa filannoo nam mirqaansitee filannoo nam baasudha. Balbal dhadhaanii kanaaf jechuun filannoo Ameerikaa gubbaa deeman biyyi kamiyyuu. Nam akka malee irri mootiveet nam godhee nam mirqaansettu sagalee nama argata. Warri ilaalchi farra federeeshinii farra Oromoo farra sabaaf sablammoota mirqaanee jira yeroo ammaa kana Itoophiyaa gosa durii fiduuf. Maaliif? Faaruu warra kamootii warra godhaa jira. Maaliif? Faaruu Itoophiyummaa warra godhaa jira. Maaliif? Faaruu Itoophiyaa isan durii dhabdan sun deebi'uu fi jennee warri keessatti maal? Dallansuu quccitii uumuu. Gaabbuu warri gubaa. Har'a akki jechuun gaafa qabsoon qeerroo belbeltee kaatu sunitti ilaalchi gosuun hubannoon Oromoo akkasi gubdisuun har warri keessatti uumamtee jirti. Wayne jechaa jiran. Way anattu bade. Itoophiyaa durii Itoophiyaa Minilikii Itoophiyaa maanii Itoophiyaa miyya Itoophiyaa jinni Itoophiyaa deebisna. Mootiveet akkasi goona jira. Warri Oromoo kun muummichi ministeeraa kan filuu fi deeggarsiisaa kan argachuu fi mootiveeshinii barbaada. Wabii barbaada. Warri kun ilaalchi gosa qabanii kan isaan waan fedhan qabanittu jira. Ilaalchi Itoophiyummaa warri mirgaa kun. Muummichi ministeeraa adoo waan fedhe godhee fi ittiin mi'aawu yaadii warraa. Ittiin mi'aawu hin fudhatan. Maaliif?
warri kun jechuun Itoophiyaa jedhanii malee gos qaban gosi warri dhiig ilaalanii Amaaradha kantiibaa isa kanaaf didaa jiranii odoonni buddeen warra gurshuu odoonni Phaaphaasii warraati man isa gadhiise jiraachisu Phaaphaasii Ortodoksii warra man ofii ka jireenya dhiise man ofii kireeffatu hin fudhan maal akka warraa hin jiru afaan warraa hin dubbatu aadaa warraa keessaa hin dhufne akka warri yaadutti ka warraati miti oduwaati waan feet goote fi beesii kan kee kanatti deeggarsa kana Oromoo kana dhufanii hin filan achi keessa nama hin filatan soba wanni kun cuftinuu kaammi sana haasawaa jiran middammeriin Republikaaniin Ameerikaa keessatti walamatti Ameerikaa keessa wasadichuu jiru bakka Republican Democrat Republican yeroo hunda Republican fil irra guddin percent 90 Democratiin ammoo yeroo hundayyuu percent 90 san fila jijjiirama ka fidu warra jiddu galeessatidha independent yeroo xiqqa Republikaaniin karaa Dimokiraasii dhufa Dimokiraatiin karaa Republikaanii dhufa beesiin Oromoo karaa ilaalchi Itoophiyummaallee fidu warri magaala keessaa hedduu carraa qaban beesii Oromoo irraa uummata magaala uummata assimileetti argachuuf nu ammoo jechuun carraa warri bira deeggarsa argachuu akka malee xiqqaadha kanaaf sabaaf sablammoota bira ofii qabanne sabaaf sablammoota bira ka yaadunnu fakkaatan ijaarree beesii Oromoo persentii 35-40 jiru kan jabeeffannee qabanne 40-35 jennu uummata persentii 15 sabaaf sablammoota bira irraa itti barbaadachuudha uummata maqaa Itoophiyaa illee taate san keessa barbaachuu boona jechuun jalqab beesii kan kee qabatta beesii kan kee qabatta Trump man he doesn't care America first jedhe warruma Republican kan kabaddiya kan barbaada he doesn't care about immigrant he doesn't care about us about Democrat beesiin kan kee siyaasa kee tagasi barbaachise keessattuu electoral system filannoo keessatti akka malee barbaachisaadha lafa akka malee yaadi namaa yaadaan wal qoodee polarized ta'e falmiin ilaalcha jiru keessatti yaadi kun lamaan wal dhabuu deema electoral beesiin keenya eessadha constituency keenya muummichi ministeera Oppiidiyoon kan gadhiisuu hin qabne kana kan irratti du'uu qabdu cechuu qabdu har'a Oppiidiyoon jirtu jijjiiramtee jennee nu yaannullee beesii warra beektu miti beesii warra eessa akka ta'e hin beektu yoo beektellee beesii warra nyaachuuf lafisii gurgurachuuf saamuuf gabayaa dhiyeessuuf malee ummata san gaafii isa ka dhugaa deebistee mirgi isa kabajdee fi nam inni fedhan uf bulchee dimokiraatistee waaltistee aadaa gadaatiif seera isa kabajdee fi akkasiin deemuuf qophii hin qabdu Oppiidiyoo keessa ilma abbaa gadaa jenna Oppiidiyoon nam ogummaa qabu beekumsi qabu ka akka Muhammad Adamoo hin feetu ergamtu saamtu yakkamaa akka Alamuu Simee feete ka lafa Oromoo gurguree garaan dhiita'ee nyaatee qote bula miiliyoona gama buqqisiis ka Oromummaa hin qabne ka buqqee mataa qabu malee sammuu hin qabne jedhamee yaasamu Alamuu Simee Abiyyimmaa jaalatannaan Alamuu Simee jechuun ijoollee ergaati Adamoon ergaa hin ta'uudhaan Alamuu Simee buqqee mataa qabaa malee sammuu keessa hin qabu qullaadhaan an jedhanii tanatti hima Oppiidiyoo keessa waan gosunitu jira beesii gadhiisuu hin qabu handhuuri bu'uurii Oromoo Abiyyiin kan irratti cichuu qabu Oromoo tana kaayis fiddi farda qeerroon si gulufsiifte ittiin si fidde fardi kabaja mukattiite harree alagaa yaabbachuuf jalfiiguun hin taatu borra si darbanii akkasi dhiiroo waan hedduu haasa'e waan dhageeffataniif galatooma horaa bula kaarraan tana asumattuu gabaabsaa guyyaa biraa yaada wal fakkaatu walitti deebina borii raadiyoo gubbaatti haasa'uu deemna raadiyoo sagalee Oromiyaa gubbaatti laayiviin dhufna feesbuukii gubbaa kaan ammoo jechuun namni nu daawwachuu feetan borii anaa fi Awwal Qaasim Aloo Dr. Awwal Qaasim Aloo haasa'uu deemna live anaaf Dr. Awwal Qaasim Aloo wal dubbachuu deemna Alamuddiinii miidha caala bu'aa guddaa Itoophiyaa fidee jedhe balaa uume ture yaadattanii Alamuddiin horii Itoophiyaa irraa baqachiis caala horiin Itoophiyaa fidattuu irra caala guddaadha jedhe Muhammad Dr. Awwal Qaasim Aloo social media buqqisiise waraan bansiise bora Dr. Awwal Qaasim Aloo maaliif akkas jedhe yaada sun akkamitti ibsa warra mirgi isaanii jechuun sarbame saamichi lafa Alamuddiinitiin miidhame
ilmaan miidhamsuun akkamitti ilaala maal jechuu barbaade Ahmedu anaa fi awwal borii wal hudhuu deemna nageessa oddoolleen inni dhufa ijoollee naannoo suniiti bor haasa'uu deemna kanaaf jechuun conversation ideas gubbaattu dhiyaanna yookaan ammoo karaa Facebook kiyyaatiin yookaan karaa reediyootiin dhufna yoo boritti hin taane torbaan kan keessattuu goona namni gaafii qabdanii gaafii awwal aloo kan gaafadhu barbaaddan gaafii karaa kabajaatiin gaafii arrab hin taane nu barreessa wanneen dubbadhe karaa hagasi yoo ka wallaalee naan jettanii naaf kolcha namni dubbatu ka wallaalee hin jiru birnaa darba isin ammoo wal kabaja wal ulfeessa yaadii kunin ka dubbate ka dirooti itti gaafatamummaaf yookaan ammoo faarulleen yoo jiraatti ka diroo malti malee yaada nam kamiyyuu dhaaba kamiyyuu gosa kamiyyuu naannoo kamiyyuu hin dubbanne yoo namni dhuunfa yaada kennatu akkas beekne gosa walitti darbuu dhiisne aadaa walii arrabsuu dhiisne eenyummaa walii tuquu dhiisne amantii walii arrabsuu dhiisne abbaan dubbatu ilaalchuun mataa isaati yoo qaama amantii yookaan mootummaa ta'e hin dubbanne anat dubbata dhega dimbaan akkasitti ilaalle akka yaada dhuunfatti kabaja walii kennee yoo qeequlle walii mal akka dhuunfatti wal qeequu wal balaaleffachuun sun itti ta'uu qaba akka cufaafu waan dhageeffattaniif galatooma horaa bula deebana akkasii kaardhaa sumirratti dhaaba guyyaa dhibii yaada dhibiin walitti deebine bal'inaan haasofna sa'aatii dheeraa sanirra fudhadhe akkasii jiraadha nagaatti